Diddanaan deemee mana farshoo na dhaabe. Anaa takkaa jiruuti mana farshoo dhaabbatee hin beekne. Maallaqa kiyya naa kanni jedheeni. Mana farshootirraa obseenaa deemu jiru, wallaahi yooniin isarra kijiba kaase amma ruweeti yaafuu. Wallaahi waa hedduun obse. Mana farshoo sanii obsee usumaan ulaa dura taa'ee qabbanaan. Egasii mana sharmuuxaa maallaqa dhalaa bitatee, maallaqa kiyya qottu na eegi maarreejee, mana tokko seenee bee dhalaa wayii tokko fudhate. Aboonaa kan akkaan hin lolleen maallaqa kiyyaan dhabe. Taarraa baasanii taarraa baan godhu sani mata biraati dhiirota taarraa baan gaaf tokko. Yaa, egas booda waan san guututti dhiiseetiin, yoo lammada namatti na himatte maqaan si balleeysaa. Ijoolleen tiyya, ijoolleen irra guddaan na jala deemtu laa siifin hima. Danaan deemee mana farshoo na dhaabe. Anaa takkaa jiruuti mana farshoo dhaabbatee hin beekne. Maallaqa kiyya naa kanni jedheeni. Mana farshootirraa obseenaa deemu jiru, wallaahi yooniin isarra kijiba kaase amma ruweeti yaafuu. Wallaahi waa hedduun obse. Mana farshoo sanii obsee usumaan ulaa dura taa'ee qabbanaan. Egasii mana sharmuuxaa maallaqa dhalaa bitatee, maallaqa kiyya qottu na eegi maarreejee, mana tokko seenee bee dhalaa wayii tokko fudhate. Aboonaa kan akkaan hin lolleen maallaqa kiyyaan dhabe. Taarraa baasanii taarraa baan godhu sani mata biraati dhiirota taarraa baan gaaf tokko. Yaa, egas booda waan san guututti dhiiseetiin, yoo lammada namatti na himatte maqaan si balleeysaa. Ijoolleen tiyya, ijoolleen irra guddaan na jala deemtu laa siifin hima. Danaan deemee mana farshoo na dhaabe. Anaa takkaa jiruuti mana farshoo dhaabbatee hin beekne. Maallaqa kiyya naa kanni jedheeni. Mana farshootirraa obseenaa deemu jiru, wallaahi yooniin isarra kijiba kaase amma ruweeti yaafuu. Wallaahi waa hedduun obse. Mana farshoo sanii obsee usumaan ulaa dura taa'ee qabbanaan. Egasii mana sharmuuxaa maallaqa dhalaa bitatee, maallaqa kiyya qottu na eegi maarreejee, mana tokko seenee bee dhalaa wayii tokko fudhate. Aboonaa kan akkaan hin lolleen maallaqa kiyyaan dhabe. Taarraa baasanii taarraa baan godhu sani mata biraati dhiirota taarraa baan gaaf tokko. Yaa, egas booda waan san guututti dhiiseetiin, yoo lammada namatti na himatte maqaan si balleeysaa. Ijoolleen tiyya, ijoolleen irra guddaan na jala deemtu laa siifin hima. Danaan deemee mana farshoo na dhaabe. Anaa takkaa jiruuti mana farshoo dhaabbatee hin beekne. Maallaqa kiyya naa kanni jedheeni. Mana farshootirraa obseenaa deemu jiru, wallaahi yooniin isarra kijiba kaase amma ruweeti yaafuu. Wallaahi waa hedduun obse. Mana farshoo sanii obsee usumaan ulaa dura taa'ee qabbanaan. Egasii mana sharmuuxaa maallaqa dhalaa bitatee, maallaqa kiyya qottu na eegi maarreejee, mana tokko seenee bee dhalaa wayii tokko fudhate. Aboonaa kan akkaan hin lolleen maallaqa kiyyaan dhabe. Taarraa baasanii taarraa baan godhu sani mata biraati dhiirota taarraa baan gaaf tokko. Yaa, egas booda waan san guututti dhiiseetiin, yoo lammada namatti na himatte maqaan si balleeysaa. Ijoolleen tiyya, ijoolleen irra guddaan na jala deemtu laa siifin hima. Danaan deemee mana farshoo na dhaabe. Anaa takkaa jiruuti mana farshoo dhaabbatee hin beekne. Maallaqa kiyya naa kanni jedheeni. Mana farshootirraa obseenaa deemu jiru, wallaahi yooniin isarra kijiba kaase amma ruweeti yaafuu. Wallaahi waa hedduun obse. Mana farshoo sanii obsee usumaan ulaa dura taa'ee qabbanaan. Egasii mana sharmuuxaa maallaqa dhalaa bitatee, maallaqa kiyya qottu na eegi maarreejee, mana tokko seenee bee dhalaa wayii tokko fudhate. Aboonaa kan akkaan hin lolleen maallaqa kiyyaan dhabe. Taarraa baasanii taarraa baan godhu sani mata biraati dhiirota taarraa baan gaaf tokko. Yaa, egas booda waan san guututti dhiiseetiin, yoo lammada namatti na himatte maqaan si balleeysaa. Ijoolleen tiyya, ijoolleen irra guddaan na jala deemtu laa siifin hima.